Gaafa Raamii biras dhannus akkasittiin piraankii sin goone ishii uddochi. Ishii mukiroochi. Quftu. Oye. Gaafa kaaraan baatan hin dallaa uddochi. Wallaahi ani bar yoo barbaaddan jechuudha. Utuu iqaamaa qabaadhe iddoo barbaade dhaqee dasee dalagachuun hin danda'a. Mana arabaa bichaan dalagu bara. Naa ta'e. Maa bilooktanii wallaahi bilookii kana baaseera noomuun bilookii an. Si immoo ol si naagashan kan waan nagashi garuu irraa ba'uuf hin jedha. Ilkii fudheen deemaa barudde. Udah kena gantung Rashid. Mana dah kena gantung Rashid? Boleh ni game teman Rashid. Mucayyoo smart. Wallahi smartidha. Ammas viidiyoon hojjechuu dhaqe jettee hoggana mukaa taneeffanii viidiyoo hojjechuu dhaqxe jedhanii koomantii barreessan. Sa'aatii kana. Nuti godhe nuti hin beekna nuti. Isinumti jazbaa fi nuti hin jazzoon nuti daa'imni nu goyoomsitu. Hin beekna nuti otoo beeknu huba wajjin itti sareen. Nuti otoo beeknu callisna malee hin beekna. Ani duras gaafa birri ishii suni badu soba akka ta'e himeera. Bar jaalallee ishii waggaa meeqa janajjanteen beekuu jette bar. Gabaabuma kana. Jaalallee ishii waggaa ishiin Kaatar ishiin Saudii bichaan deeme jette. Kaatar akka deemtee dhufte hime jaalalleen ishii. Dursa Kaatar turtee achi gara akka Saudii dhufte hime. Ishiin garuu an biyya namaatu deemeen beeku Kaatar wal Sauduma tana yeroo duraa tan dhufee jette gaafa mana sanaa ishii balleessin. Nan sobee achii dhufte. Dhuftee immoo takkaa jaaladheen beekuu jaalallee hin qabu jette gigim. Jaalalleen ishii immoo lakkii waggaa tokko waggaa lama wal janaa jennee nama gaarii turtee hamma miidiyaan na dhiichi naan jettee na dhiittee na biraa deemtee. Isi quuftu jechuun nama uummata miliyoona meeqa mataarra teessee gassinitti fincooftedha. Hin dagatinaa kana. Hunda keessan ashkarakkarte. Hunda keessan. ስለዚህ mana madaamii mataa fayyaa naate mana madaamii nuti shamarri mana madaamii jirtanii gaa shamarri mana kontiraataa jirtan lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Shamarri mana madaamii keessa jirtan kontiraata kaan hin jechaan jiru shamara kontiraata jirtu. Mana kontiraataa kan jirtu. Du'aan isinii godha. Du'aan nu godha waluma keenya. Yaa Rabbatin dandeessaa. Yaa Rabbatin dandeessaa akka dubartoota xiqqaan guddaan ala keessa kaatee minnifkatu kana nu godhini yaa Rabbatin dandeessa. Manuma madaamii keessatti gadi nu qabi nu jiraachisi. Akkuma gadi jennetti gadi nu qabi ammallee daggamiituma gadi nu qabi yaa Rabbatin ol nutti hin kakkaasin. Ol nutti hin ejjetin ati yaa Rabbi ol nutti hin ejjisiisisan booda achi ol nutti ejjetnaa inni mana gannee baana achi akka isaanii ta'uun hin hafu. Yaa Rabbati nu gargaari mana kana keessatti mataa keenya gadi nu qabi akkuma mana madaamii keessa jirrutti. Mana madaamii keenyas keessatti mataa keessa gadaa qabu dhugaa Rabbi. Rabbiin hunduma keessa naa qorrisiisu. Ooyinaan rakkoodha. Rakkoo keessa galta ooyinaan. Akka kana minneef kanneen gara waan taane karaan taane irra godha gaafa kana. Qabbanaa yaa Rabbati nu qabbaneessi. Qalbii nutti godhi. Qalbii nutti gooterta ammas qalbii nutti godhi dabalata amma kontiraata keenya finnee mana warra keenyatti deebinutti yaa Rabbati gannu qabi. Maal gochuu daddan? Mana akistee keenyaatti minaalu ishii mana ishumee teenyaa ishii ilaaluu dhufneetti hin gata sittee gara isheetti agarreetti zim jenne silkii ishiitiin isheen. Malee keessumaa isaan mana keessa jiran. Irgitanyaadha? Ee wallah ayyumaan kun akka mucaa inannu silaan nama mana ga'u inanna. Jechuun daa'ima waan mucayyittiin daa'imummaa sin qabdi waan taateef yoo jaalattee si bira dhufte bakkee namni dhorku hin jiru garuu. Seenaa maal taate? Fikiranyaa hedduu qabdi bar quuftuun sanitti walii wallaale. Laa waan takka hin qabu abshir. Nuyi fikiranyaa isheetti. Nan beekam taane hin beeka barkan. Laa nuyi fikiranyaa isheetti miti. Bilbilli ishii maal sin biraa godhare? Bilbilli isheetti. Gaaffii si gaafadhu. Na gaafadhu. Quuftuun mana madaamii galte naan hin jenne qeerroon dhiyoo kana sa. Manni madaamii mana keessan. Ay seenaa. Ayii maal naan jette argaa gaaffii si gaafadhe naa deemsi malee maal taate jedhe. Seenaa jawwaala kiyya siin deebisa sana. Ayyee barreessina eega. Maal? Aya ijoollee keenya. Isin immoo ijoollee mucaa gastira jiru follow hin gootanii maal taatan? Isin jettanii ilaaltan. Amma isin jedha isiniin galcha hundi ijoollee gastira jiran kana follow godhaati. Wallaa isiniin galcha. Nami galuu barbaadda. Yal hundi keessan. Yal nami 2000 jiratan kana keessa nami 2000 keessa ijoollee kana follow godhaa. Ala akkaawuntiin Abduree jedhu kun kuma amma 18,000 18,800 kuma. Madaamii tokko akkanatti gadi nu qabee jiraachisa malee silaa manni madaamii kun gadi nu gadhiise bar falli nu ni bar falli anuma wajjiniinu osoo nasii bahee bar bakka itti na argitan bakka 10 bakka 100tti na argitu gadi hin taa'u qaba. Falli nan qabu bakka. Wayyoo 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 yaa shamara wayyoo yaa shamara wayyoo yaa shamara. Wallaahi baguma mana madaamii jiraadhe. Baguma mana madaamii jiraadhe. Kontiraatuma kana bar kontiraata kanaas badee deemuu nan danda'a ni beektanii garuu mataa kiyya gadi hin qabee taa'u jira. Ayi ayi yaa Oromoo ayi rakkanne dhugaa rabbi amma sa'aatii kana dhiira lama jidduudha maal gooti? Maal gooti mana dhiirati? Bar safuudha wanni kun. Bar dhiirota bar dubartii miti wanni amma bira jirtu kun. Namriidha bar. Wallahi nama asaazana dhugaa rabbi. Wallahi safuudha wanni akkanaa safuu. Dhiira lama dubartii miti dhiira lama. Dhiyoo kana mana madaamii galte hin jenne qeerroon hin jedhe gaaffiidha guys. Dhiyoo kana mana madaamii galte hin jenne. Mana madaamiitiin baate moo inuman seenne soba dubbiin sun. Mana madaamiitiin baane achi baate ammas achi badde soba. Mana madaamiitii miti bar mucaa nan beeka maal taatan. Mana madaamiin jirtu amma. Itoophiyaas hin jirtu asuma jirti mucaa nan beeka riyaa kiyya wani mucaan. Warruma Oromoo bira galtee madaamii miti warruma Oromoo bira galtee. Mee amma koo inni gaafadha ayyee ni ilaalla walumaanuu. Wayini seenaa salaalee በጣም ነው የምታሳዝኑት። Kibrii keessan akka kana ofirraa buustan dhugaa rabbi. Baay'eema tokko nama dabbara. Baay'eema tokko. Amma kana caalaa asiifachi ejjuun kun asiifachi minyifkachuun kun asiifachi akkaataa dhabuun kunoo namatti hafee toonii mataa gadi qabanii. Unkaan ishii daa'ima ammas geechu tanati miti nutiyyuu mataa keenya gadi qabnee bakka nuun malle jirra mataa keenya gadi qabnee hojjechaa jirra malee bar asii baanee minnifkachuu ejjuu dadhabneeti miti baazawwee. Namni dhorku hin jiru asii xaannee bannee toonii minnifkattuu hin dandeenya bar namni dhorku jira namni dhorku hin jiru wallaahi ejjuu ni dandeenya nutis mataa keenya gadi qabnee dalaguun keenya bar maaliif kabajaa keenya ofirratti eegne maaliif guys manni madaamii kun kabajaa namatti gooti dhugaa rabbi. Manni madaamii kun wanni akka mana madaamii kanaa gassi qabullee hin jiru wanni akka mana madaamii kanaallee karoora sii godhu hin jiru. Tasuma yoo mana madaamiitii baate akkaataan qabdu bakka jireenya kee dagatta ejjuma jalqabda san waliin utaalta kana waliin utaalta bakka ati ittiin argamin hin jiru maallaqallee harkatti hin qabattu karoora kee hundi dagatta. Kaayyoo dhufteef sana hunda dagatta. Maaliif? Mataa kee gadi qabatteetuma wanuma mana madaamii takkitti galtee mataa kee gadi cabsitee wanuma jiraatte hoo. Anamma kunoo sa'a 24 live irraa hin lafallafa. Anaa guyyaa takka alatti bahee suura bahee suura na argitanii beektanii? Anaa takka alatti bahee viidiyoo waraabee beektanii? Hin jiru. Anaa takka mee alatti bahee tooniif suuraa ka'ee beeku hin jiru. Waan suuraas ka'e manuma madaamii keessatti naate kilaasii tiyya keessatti. Yoon viidiyoos waraabe kilaasuma tiyya keessatti. Garuu sa'a 24 immoo sirraa lafallafa. Wanni natti irrate hin jiru. Qixxuma keessanii hin jira. Uffatuma akka keessanii uffachuu hin dadhabe malee, dhiira akka keessanii walirraan korsisee walirraa buusu kana numan dhabe yoo ta'e malee, wanni natti hafe jira. Garuu wanni natti hafe akka keessanii dhiira walirraan buusee walirraan korsiisuu hin dandeenye. Mana madaamiin jira waan ta'eef sana hin danda'u. Kun natti hafaa jira. Lammaffaa hoo uffata akka keessanii guyyaa irraan qaqayyaruu hin danda'u. Mana madaamii tan jira, yuunifoormii malee tola hin jettu madaamiin tiyya. Akka keessaniitti san bira dhaqee, kana bira dhaqee, kana wajjinis fannifamee, sana wajjinis fannifamee suuraa ka'uun natti hafeera. Sanas hin danda'u, mana madaamii tan jira. Garummaa asiis bahuu nan danda'a yoon barbaade. Yoon barbaade, ani karoora hin qabu, kaayyoo hin qabu, dhimma ishii fedhee asii ba'ee toone akka keessan ta'uu nan fedha, nan barbaada. Otoon barbaade nan danda'a jechuu, namni na dhorku hin jiru. Isinis baddaniituma bara. Isinis dhokattanii mana madaamitii baddaniit kontiraata keessaa maa mataa gadi qabnee hojjennattanii baddaniitu minnifkachaa ejjaa jirtani bara. Isin dhorkaa miti, nutis akka keessanii ta'uu ni dandeenya. Garuu karoora fi sammuu keenyatu gad nu qabeetu jiraachuu jira malee. Waan gad nu qabeen nu qabe nuti. Gin baxxaamti nama saazantu, dhugaa rabbi. Baay'eema tokko nama gubdan. Maaltu nu dhibe? Jireenya mataa jireenya ni gabbaanya. Sintutti gubata boru, garuu wanta ati har'a gootu kanatti akka itti gaabbitan na amana. Isaarra gootan kanatti guyyaa tokko teessanii, "Ayii, otoon hoggaa sana akkas godheeraallee," warra sirra seera akka famousiidha famousii dhattanii sin jala kaattan kun, like fi follow siniif rakkattan kun, wanti sinarra namni sinarra sinitti zuuraa jiru kun booda hin jiru. Wanni hundumtu gaafa sana, "Ayii, otoon gisee sana akkas ta'eeraadhe, ayii, otoon gisee sana akkas godheeraadhe, ayii, ayii," otoo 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 jettuu duuta jechuudha. Gaabbii idimee kee guutuu gaabbitee jiraatta. Wallaahi gaabbiidhaan jiraatta idimee kee guutuu. Otoo jecha jedhamtu tana afaan hin dhabdu. Ayii jecha jedhamtu tana afaan hin balleessitu. Amma sa'aatii qabdutti garuu yoo fayyadamte bar heerumuus hin dandeessa gaasina siraatan akka dubartii tokkotti mana madaamitii baatee nama si jiraachisu tokko argatteennaan, nama si jaalatu tokko argatteennaan, sina siraatan seeraan heerumtee nama si jaalatu wajjin jiraachuu ni dandeessa seeraan. Seeraan jechuun minnifkata isa wajjin kana wajjin dhiirota biyya namaa keessatti bakka haadhiif abbaan keenya jirratti dhiira jidduu taa'u mojoo sanuu halkan sa'aatii malee aree dabbira sanuu idibee kanaan dubartii taate, shame, shame, dhugaa rabbi shameidha. Wallahi safuudha, safuu. Unkaan halkan dhiira biratti argamuuti miti, guyyaa dhiira biratti argamu jechuun maal akka ta'e ni beektan. Wallahi namni maatiin gaariin guddisee hin beektan innaa ta'e, nuti guyyaa takka ollaa keenya wajjin tasa dhaabbannee nama morman nurra citan. Waay, wallahi haadha biyya namaa keessa bakka haadha abbaan hin jirre, bakka ta'u namni ishii qoxaaxaru hin jirretti dhiira. ኧረ ተይ፣ ኧረ shamarochi gad of qabaa. ኧረ ወይኔ salphina, dhugaa rabbi salphina. Sanuu miidiyaa. Mee maali? Isa godhadhaa, mee waan barbaaddan godhaa, barbaadda walirraan korsiisa, walirraan buusa, walirraan korsiisa, walirraan buusa. Namni isin argu hin jiru. Maal gochuu miidiyaa irra dhuftan? Hin teessanuu? لا إله إلا الله. والله إنه بيكم. Inoo asitti laa, asitti dhasna jedheera laa. Style ajaa'ibaa nutti agarsiise. Paantittuma tarsaasee uffate akka shurraaba nuti laal kaa'ama eegi. Paantittiin anaadha manaa kiyyaa ta'e, waldaa nan kolfe. Ilaali kana. Laa, adda ishii tarsaase, style ajaa'ibaa nutti agarsiiste, asitti illee nuu ta'eera baay'ee. Laa, uffate akkasitti kun gaditti gadi. Akkamitti? Viidiyoo wayii yuutuubarra laalteeti moo ifumaa hojjette? Amma fakkeenyaaf ka paantii kun fa'in hedduu idas ilaala. Bareedaadha waan ta'eef. Yaa. Yuutuubarra laaltaa? Uummata bira galatti. Follow na godhame, follow na godha warri gastii, warri jirtan kun. Waa baay'eetu jira ammallee. Amma koo waa'een paantii kun ikkoo inni irraanfatamtu hidhamee garafamee tan kun oddana koo dhaanina cabsanii jiru warri deeninnati. Haya. Paantii shamarran. Oromoodha moo Keeniyaadha? Eh? Oromoodha moo Keeniyaadha kasiree? Oromoon na dhahe, Oromootu biyyatti na dhahe. Mucaan Alii jedhamu suni mucaan mucichi inni Alii jedhamu suni Jedhanii miidiyaan maqaa kun gabaabni. Mucaan Alii jedhamu suni nama ganda kiyyaati bar. Alii jedhamu suni warra gaara mul'ataati. Ijoollee guraati. Waliin salaataa ture, isheen na rukunne, nama biraan na rukute baakki. Inde ati salaata turte? Masgiida tokko wajji salaataa turre, isheen eenyu salaachisaa turte ni maal gurbaan. Awwan sabinka wallahi. Wallaahi masgiida karaa lamaati. Islaama turte? Abroon amantaan qabu dabbaalati immoo dhiisi maqaa iyyuu laali kana. Amantaa maal akka baa miti inni. Maal kun seenaa inni? Caammarra Kophee naqatee keessaa waa nyaata? Caammaa keessa godhatee midhaan lafa nyaachuu malee ittiin tolu saayinaa maara garra godhatee nyaachuu. La ilaha illallah. Wallahi waan ajaa'ibaati. Ah, miliyoon. Oye. Umriin kee meeqa? Asitti immoo boqqoolloo jechi boqqoolloo uree mormatti amartii godhate si sa'aatii meeqatti fudhate si. Laapara Ameerikaa fakkaatan maal? Asin maal laaparaa kun bareeda goobas. Amma kan nyaataa suphaan haaraa. Asitti godhatte sun sa'aatii baay'eetti fudhachuun oolu baay'ee wayi. Kuni bareedaadha. Kunumaa uumaan jiru. Kanaaf qabaanti sun naatee jiran. Six pack. Six pack. Ispoortiidha. Kophee Ispoortii. godhee bar garaa wannoo garaa dhiirotaa sana fakkeesse. Roonaaldoo akkeessina fakkaata. Miliyoon amma akkami jirta? Ergadhaa geemii. Laal laal kinoo asitti. Geemi taphannaa? Lamaan godhu lamaan godhu asitti lamaan godhu. Interview godhi, interview godhi, interview godhi jettanii qoy dura gaafiin isa gaafadha akka inni naa jedhu. Kalee arra ganamaaf kaleessa ganama interview gochaan turreen viidiyoo waraabbanneen argine TikTok irratti. Asitti maal meechaa Eenyu? fe? Argine wallahi. Laal asitti dabbaal laal waan meechaa fe laal. Ah. Kondomiin Namni taataa godha. Meesti geessi. Taa'uu godha family. Gaafiin meeqa? Ah, miliyooni sagantaa gaafii fi deebii tokko naa wajjin goota ni hayyamtaa? Godhi. Hin danda'amu. Okay, follow back godhi. Okay. Tap guys, nama 800n nama dhibba meeqaan as keessanii kee bakka. Guys, Okay, tap tap sinifin godhaa 1000 ሰው አለ እዚህ እንዴ ምን ነው ጎዳ መለ ጎዳ ውዶች። Minno minno erete minno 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 erete minno qimameen isheen cimmaa yeneetiin faashee zeemaa meerreessa jirtu ijoollee. Deema deema, tap tapiin deemaa kun jira, tap tapiin kiyya bara sadaffaarra jira bara. Waan Amani taataa naa godha hundi keessan harkaan. Eenyu geema adda addaa kana ergisa? Adda addaa geemni hin beekan. Anata erge. Adda addee. Warri miliyooniin interview nu godhi jettanii naaf hayyamee jira waan ta'eef sagantaatti qabanneetti viidiyoo waraabnee isin beeksifnee interview kiyya ni beektan miti gaa interviewin kiyya interview akka namoota kaanitti miti. Family isaan hundi qopheessinee jirra. Interview nama hedduudhaan daawwatamu, interview miidiyaalee jiran kana hundarra fe'amu gatii ta'ee fi itti yaadnee firaana baafannee waan gaafannu qopheeffannee akka isin dheenee gaafanna malee akka nu dheenee hin gaafannu. Family abaaboo takka buuse. Sagalee akkaataa itti waa gaafannu qabna. Political war taabii godha gas godha keessan jiraani. Dukkaana ijoollee. Abaaboo takka family. Taabii godha godha keessan hawaasa hiriirri takka hin bara. Qabdaa silayyuu deemne እርሰ እንገጠማ Gifter የለኝም ልቡ akkanumaa yoo si waliin taphadhe malee. ግጠመኝ እገጥምሃለሁ። Gaxuushaalloo. Daafi ka viidiyoo bayitii intina akkan argine fine yoonnoo jejjaara daafi. Of duuba balleessi feetiyee wanta kana of duuba balleessi. Jaalladhu bannaati. Mangist. Naali taa'ame kizii. Eeban akkami kaasan eeban. Qoy qoy. Ante wanna of duuba kana kaasee. Suuraan eenyuti isaa? Akkami Suuraa kaasan? Hayilee eenyuti? Hayilee. Sirma suuraa of duuba kaase. Hayilee Suuraa miti. goota kana. Eenyure suuraa eenyuti jedhu na irraanfadhe. Suuraa eebbisaati lakkaa. Oh. Eebanne suuraa abbeeraa kiyyaa Tap tap godha. Keekiyyee qixaanni 1000 naa ta'u ishii mataadhaanis si dhaaba. Ispoortiin kun sirraa bada qofaan si dhaaba. Ikkoo mataadhaanis si dhaaba. Hin qaxxaamtaa? Ayyee. Narraa cufe muuziqaan dhaga'uun barbaadu rabbeedhi. Narraa cufe narra na cinqaaraan fa'i muuziqumaan fedhu dhaga'u. Sheeka narraa cufe. Slow motionii banadhaa shi lubbutiyyaa. Oomaa natti hin banin waanuma takka dhaga'uun fedhu. Yaa akkasitti ija keessa na lallaalee yoo barbaadde na janaajjana yoo barbaade sin janaajjana bas. Lubbu. I love you. I love you, all of you, all of you, all of you. Guys, tap tap godha. Iskiriinii amma kun bilbila miti, guys. Amma kun bilbila miti. Waayoo kan jana jennee cufeen jira. Iskiriinii bilbila keessanii. አንተ winner የሆነ ነገር ወርወር አድርግ እስኪ ብራዘር ይበላል። 1 2 3 1 2 3 si'a sadi sadi bicha 1 2 3 1 2 3 bas. Tap tap hin godhina wallah giiftii malee tap tap naan godhina. Ati giiftaroota qabdaan seena salaalee wallaahi faa deemaaf ishee miskiinana. አንቺ triple hin dhufne አቋረጥ። Ganaadha barsaatiin min hoona kunamu. ኧረ አንደኛ ላይ ነው የሚመጣው። አንቺ ምን ሆነሽ ነው ራስሽ? Wallaahi ganaadha. እኔ አሁን እዚህ ጋር አስቀምጠሽኝ Guys, warri follow narraa hin qabne immoo አንቺ follow ነው የልቤን አዳራሽ መኖሪያ አድርገዋለች ወይስ የምሯን ነው ወይ ትቀልዳለች? አቦ አትበላ ወይ በእናትሽ። እኔ አሁን ካልተዝናናው 50 ብራዘሬ ሴናኮ። ኮኮ የኔ ውድ sheekiyya wanni duniyaa kanarra das na jedhu maanni beektaa wanti na gammachiisu maanni beektaa sirba cufii kan jedhamu hin cufne ati si erga uumee ajaja kiyya duddeeti quuftarta wallaalaa. Deem qannaseera. Giiftii kennuu jalqaban, please waan qabdan abaaboo takti naa kennama ilaa lubbu wanti das na wanni na gammachiisu maalitti beeknaa duniyaa kanarratti nama akkasii baruun kiyya na gammachiisa አንደኛ ነገር abaaboo tokko, guys. Thank you Nama ብራዘሬ። akkasii kana baruun na gammachiisa. Wanti na gaddisiisu immoo maal beektaa? Duniyaa kanarra wanti na gaddisiisu immoo Oromoon Oromootti muka suuquu wanti na gubu jechuudha nafseetti. Nama gubu wallaahi. Guys, tap tap godha. ሰሙ የሆነ ነገር ወርወር አድርግ እስኪ። Double kanarratti waan qabdan gaaraalee kiyyaan seenaa, please. Amma maal tafe gaaraalee አፍሪካ kiyyaan? ዳንሲ ሲይዙ ሄዳሲ እሺ 1000 qixaatiin. ዝቅ በል። Abbaas. Amma ijoollee dalootti maraataarani amma seenaa. Hello. Dhiirri shamarranis Baay'ee baay'ee deebii sagaleen kan jiru. TikTok Maal jettee si lubbu? Namtitti dhabamsiisuu barbaadde ammaati. Rabbiin illee sodaattu. Ana eenyumti caafii kiyya na naquu miti jechuudha. Eenyumti jechuudha tiktooka gubana innis deebiseetuman bana. Inuma gubata inuman deebisee bana. Kalaas wanti na gochuu danda'an jiru bara. An seena salaalee gootittiin intala salaaleen hin jira lubbuudhaan. Amma nani jirutti tiktooka yoo gubate ammas nan bana. Yoo gubate ammas nan bana. Yoo gubate ammas nan bana jechuu seena salaalee. An lubbuudha waan hin jiruuf ምንም አታመጡም ማለት ነው። Gaaraalee kiyya seenee ishee kiyya gaaraalee kiyya gaaraalee kiyya naa guutaa, please gaaraalee. Seenaa tokkoon hin danda'amu jechuudha. Gaaraalee kiyya naa seenaa wallaahi hin danda'amu namni gannan qabu ana abadan dhiira ganna qabu dhabeen asirratti. Ah? Qabame duniyaa tanarra. Hello. Abeet. ወይኔ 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 seenaa. Giifti gaalaarreessi wanti guutaaruuf hin jiru. Seenaan calluma itti mayyaatti. Bada shafaafaa waraabetti. ዱቄታ power እንዳለው ሰው ነው የምታወራው እኮ እዛ። ወላሂ hangeetti gaalaalessi adabbiin kumaan 3000 tokko tokko jetti. Family tap tap copy link share godhaa tapha kana tapha dhumaa goonee baana. እሺ እንደ ፋሰዳቲ tap tap godhaas። Sagaleen kee dhaga'amaa hin jiru yoo dubbataa jiraatte. Waan gaarii waan sin dubbataatu se'attani yoona jaarsaaf jaartii walitti naqaatti. Way friendii walitti fichisiisaatti. Tokkoomtii nagaa sin dubbataatu hin jiru. Amma dhufee jalatti jechuudha inni sin bilbila irraa dhuftu. Commentiidhaan dhufee arrabsaa isiin immoo mataa gadi. Maal jette lubbu maal jette? Harreen kun. Dhagaa isiin himaa bilbila naa seenaa si geema taphadhu. Geema taphataata miti. Yoo naasayoo. Yoo haasa'u ta'e jedhe asirratti haasa'uun hin danda'amu. Geema taphataa bilbila haasa'uun hin ta'u. Seeramtu. Guys, tap tap godha abaaboo tokko naa kennaa nan dhiistaniimti uummata donqooroo warra haadha wannan isinii dawwale boru. Siluma nama nagaa walitti qabattee hin teessu. Namni nagaan sammuun nagaa jechuudha giftii qabu dhufete jalan taa'u. Namuma dabbarame Gaarbii nama hoolaa bichaan duuba yaase. Situ hoolaa dhaqa. Kanaaf hoolaan si duuba yaa'a. Hoolaa moo hoolaa dhugaa rabbi anuu hoolaa mataa keettas deeme uummanni Kanaaf hoolaa. hoolaan si duuba yaa'a. Hoolaa toolaa duuba yaa'a miti ree. Antetti uummanni naa bakka na deemuu hunda na jala kaatanii naa dawwal naa dawwalidhaan asitti garuu gaana geema taphadhe namni takka tap tap hin gootu si nama amma ne meeqatu na jala jira beektaa nama 210 tas jala jira garuu laa. Blockii godhe hunda isaanii tokko tokkoon. Ish dhugaa rabbi ilaaltani onaan boru isinii dawwalan seena salaaleen jedhama jechuudha ammoo. Kolkollee. Maallaqa keetiin dawwalaattaa ammallee ati. Maallaqa kiyyaan dawwala tap tap gochuu kinoo akkan makaalaa hin godhaa jiran. Sanaa waan gaarii wayii hojjetaa attamu kan itti maallaqa keetiin dawwaltu. Anama mana kiyyatti bar waan gaarii hojjechuu kiyya wallahi riksii hojjechuu kiyya isaan Amma waan gaarii hojjetaa jirtu sana dhagaa isin hima. Tokkoffaa waan gaarii miti. Tokkoffaa namaaf nama wal lolaara. Haadha manaa abbaa manaa wal fixaatti. Jaalalleef jaalallee wal fixaatti. Isallee walittaa kaani walittaa Jarri gixxaman dhagaa walittaa isin hima. gixxamanii walittaa Jarrillee nagaa argataa jirtu ati maallaqa kan keetis dhagai maallaqa kan keetis hin baasin. Galatallee ittirraa hin qaban. Si arrabsanis. Isa dhugaa keeti isa inni galataa sun amma galataatiif inni maallaqaa sun okay inni walitti naqamu garuu walitti dibbinaalan jaalalli sobaan ijaaramte inuma diigamte isa dhimma miti. Sun immaa turtuu sinuma diigamti sun rakkoon hin jiru garuu namni si galateeffatu hin jiru si arrabsu malee. Yeah, I don't care namarraa miti ani gaarummaa takkaa Eeshi rabbirraa isin waa tokkoon argattu ati dhagai. Dhagai rabbirraa isin argataatu hin jiru kan rakkoon jiru kanaa bara. Ani ofii Namarraa kan isa kiyyatti argattu. ilma namaati gaariin hojjedha malee namarraa gaarii eegeen beeku rabbirraa waan eegan Amma ati egaa. gaarii hojjetaa ta jedhaan jiru namoonni immoo achis jala Ani amma seenaa salaalee gaariin hojjechaa jira abbaan feete gammachiise amma by the way dhaggeeffadhu. Amma ani bilbila kana naa ta'ee tanan bite si amma ati bilbilli kun dassi jechuu dhiisuu danda'a. Nanni isaan amma nan gataa bilbila kana. Lakkiin gattu. Waa akkasitti tole malee akka namatti toletti jiraattaa Ati waan sagaluu qabu laammo'e fedhiin ilma namaa duniyaa kanarratti tokko miti. Tokkoffaa nama kamiyyuu gammachiisuu hin dandeessu. Ilma namaa gammachiisuu hin dandeessu. Si galee waan mataa kee beek waan ati in ta'a jette godhi malee waan si gammachiise godhi malee ilma namaan gammachiisatte waa hin godhin. Ilma namaan gammachiisadhee wanti nani amma ammaa godhe gahaadha kalaas amma booda of gammachiisuu qofan barbaadan wanta natti tole wanta natti hin barbaade gochuun barbaada. Ilma namaa kun amma ani bilbila naa ta'e bitadhe os hin taane gatuun qabu ani. Mirga qaba waan fedhe qabachuu waan an barbaadu hojjechuu mirga kooti. Kan siin taane na takataattaluu dhiisuu kan sii ta'e na jala hooluu bakka istiroo wanti jedhamu jira dabarsii kooti dhimma itti hin qabdu na daawwachuudhaaf. Si dabbaree jennaan wanti na dalagu si dabbaree jennaan iskiroo khalaas bakka si bakka sin dabbarre dhaquu dandeessa. Si galee wanta si gammachiisan dirqama gochuun qabu jechuudha waan garaa si gahu. Kun ana seenaadha. Si galeera. Kanaaf inni ilma namaatirraa immoo gaarii eegeen beekan. Ofii kiyya gaarii yoon hojjedhe Ofii rabbi na. keessanii barbaaddanii bilbila barbaaddanii dhattanii gastee ergattanii kadhattanii ol na galcheettanii adara lakkoofsa kennitanii addiraashaa kennitanii bilbilchiistanii mallaqa siifiin mucaa gowwoomsitanii mallaqa harkaa fixxanii hamtuutti baaftanii arrabsiiftanii kaatanii har'a immoo si arrabsitanii koomentiidhaan hojii keessan nyaadhaa. Mucaa Ani jechuun. warran dawwalu kana keessa illee kan na arrabsu jira beektame waan meeqan danda'a. Warruman dawwalu kana keessa kan na arrabsu jira. Isa keessa deebi'ee oosaan amanuu didan daggamee nama amansiisu malee biraan deema. Ani direct birriin na jalaa dhume dheen tan gabaaggabu ani sa'aatii dheeraa nama tokkocha wajjin haasaa by the way. Amma na amansiisee waan tokko irraa fuudhutti biraan deebi'u dhagaye. Kana hunda asitti hoggaan ani geema taphadhe namni tap tap godhu hin jiru. Gizee sana maaloo maaloo na galchi akkana ta'e akkana ta'e. Way በጣም ilma sin taazzabe bar baay'eema tokko sin taazzabe by the way. Abaaboo tokko guys. Ililli takka. Aantee muhee 200,000 seenufan deema bara ammas. Dhugaamoo. Otoo ati as jirtu zeeroo irraa ka'e. 200,000 seenaatti ammas. Guys, abaaboo tokko, abaaboo tokko, ilillii takka. Abaaboon nama du'eef kennama garuu qo'ime yoomii takkatti isaa. Bilaak jirtaa lubbuu galatoomishi na dhaqqabde gizeetti na dhaqqabde mee na galchi mee gangaladhu daaraarree keessa. Moo networkii si qabee bara. Kiyya moo networkiin kasaati jiru? Kiyya moo kasaati networkiin? Networkiin kasaati moo kan kiyya jiru? Har'a ganama mana hin banne nyarra fi kaleessa galgala soorra fi nan bulee. Kalee galgala soorra fi nan bulee. Sababa kanatti har'a ni rafee ammas gizeedhaan rafee warri dawwalachuu barbaaddanii boor ganama amma maammeedhaan wal gaxxamnee xiqqoo ishii geema waliin taphannee boor ganama warri dawwalattan boor ganama gizeedha nan seena jechuudha. Gaaraalii keenaa seene bilaa kiyyee dira. Gaaraalii kiyya waanuma ishee kanaan naa seeni ishee kanaan ishee akkasii tana 10 meeqa barbaachisa isii? Meeqa barbaachisa ishee akkasii tana? Qo'ee meeqa akka barbaachisu sitti himaani qo'ee 15 barbaachisa laa. Kolkolo nama viidiyoodhaan teenye. Ishee akkasiisan hin naaseen lubbuu. Ishee akkasiisan. Har'a kadhattuu na goote. Namni na dhungate illee hin jiru. Har'a baxxaamitti ofitti aareetiin jira. Ijoo keessmi. Namni na dhungate illee haa dhabamu har'a. Gudiidha wallaahi laazim. Seente gaaraalii seente? Oh my God! Galatoo ishii. የኔ አንበሳ thank you. Gaaraalii kiyya naa seenteerta by the way. Kanaan seentee jirta. Namni na dhungatu haa dhabamu duniyaa irraa irra jiru. ምን ሆናችሁ ነው አንዳንዴ keessi na dhugadha na dhungadhaa malee. Gizee tokko tokko seenaa koo muka nyaattaa. Bilaa kiyya keessi. Rabbiin nu oolche balaa buute. Hiriyaa dhiiraa waan jettu na fakkaata. Kan jedheera. Yoomuu nama jijjiiruu hin qabu. Hedduu jaaladha. Galee. Wallahi munaayyenis akkasumatti Yaa. Akkasumatti si jaaladha. Osuma teenyu isiin qaalimallee yoo qabaatte akkana bira kootuti adda sii baaste haa. Akkana firaankii gootaan. Warra maakiniif ibsaan adda ba'an isaa Beenu adda baane. Miidiyaan roobuuf jiranii bara. Nan beenu. Adda ba'an natti hin fakkaatu. Laakiin namni ilmi namaa kijibaa fi ajandaa fi sun godha akkas. Live irratti sagalee isaa waraabannee asilii minaamina asiliin itti dawwadee minaamina. Akkam jaan. Akka isaan tollolan beeku boo miidiyaan roofaa jiranii. Lolli miidiyaa kanaatti sararri miidiyaa kanaatti laaquma walla. Hin beeknu wallaahi waa'ee hin beeknu. Muunayyee amma fatanaa akka jabaatti dabartee kennaa sii kennitu siitu beeka kennaa kee irraa fudhadhu bichaa kanama sitti baane. Hayyee. Okay, hayyee. Lubbuuti yaa'u kan nufi. Kennaa Lubbuuti yaa'u kan nufi jee. Lubbuuti yaan hin kennaa fodhaa. Sila ani qajeelatti si deebisa bakka dalagaatiin ture beekte. Maashaallah rabbii walii sinaa jaalatu. Bilbila kanaa dubbii kaasuu giddisaa. Dalagarra ture bal'inaan bile. Deddeebisnaanumaan makiinaan diraayiv godhaa ture ilaalle. Atillee nutti interviyyuu na godhe wallaa. Farankii na godhuu keetiif galatoomne wallaa. Atillee nama qoruu barbaadde na bira dhuftee qorachuu ni barbaadde ni danda'e. Fooloo olii deebisaa. Godhi deebisee. Fooloo siitiin deebisa. Yaa. Fooloo si godhee jira. Yaa deebiseen jira sii deebiseen. Ay gisee farankii na goota nama hedduu siin jala ture isa. Yaa. Seenaa kana na jibbisiisa. Haala jimaa haala Tiyya chaarjii irra dhaabtee chaarjii itti godhadheetiin xiqqoo turee deebi'a. Okay, ayyee turti gaarii isiniif haa ta'u annan rafaa galatoomee jiraadhaa waliif sinaa jaalladha. Ajaa'ibaa qabda wallaahi. Warda. Namni seenee. Yaa khalaas inni dhufa mucaan inni dhufa daqiiqaa 10 booda. Diyaaspooraa warra Ameerikaadha qabdan achitti dawwalta isinis eeggadhaa. Daqiiqaa 10 jee agarsiisu sirba nu banuure. Sirban yaa fataa ani bareeddoo. Waa irraa dhumattee gaafa har'a dhugaan adda baafachuu deema sana qofa qabaadhu. Yoo kijiba dubbatte Amma sadii lamma block sii godhutti laal. Geelli si Ameerikaa tana maal yaani maal yoo si fatanaa kana darbite maal gootaaf sana Itoophiyaa keessa jirtu kennaan kenna jette kanaa. Anastaayitiin achitti waa ergaa fi bara. Inni ergaa fi ammas. Diyaaspoora dhaamu. Ee. Isii waa sii gochuu qaba bar. No, nuti waan wal jaalannuuf isiinis naa goote anis nin godhaaf. Asii Ameerikaatti moo Itoophiyaadha? Wallahi billahi asii Ameerikatti. Oh my God. Ah, yaa Rabbi goddanyaa akkanaa naa kenna hin dandeessa. Har'a wal fattanuu teenya kanaaf isii. Yalla inni dhufa amma sanatti bashannaniif sirbatti baate. Manti nu banaa. Ee wallahi hin ergama. Ani maattan beeka jiru. Dabilee kana irratti gaaraalee kiyya seenatii xixiqqoo xixiqqoo naa guutaa bileessu. Giifti gaaraalee kiyya jechuudha. Dabilee kana irratti. Yooni fi giiftii guddoo sii kannan siin adabama ol ka'ee. Giifti. 3000 faayoo si. Ee. 8000 turanii lubbuu nama 2000. 2000 maaltu beeku? 2000 sidaa. 2000 waan waaqaan beekan gurbaan achirra taa'u miira keessa galee kan nuufaan moo. Ee haganuu ishee ni waan salkan kana. Guys, shaayigni dabilii kana gaaraalee kee keessa seenatii ishee akkana kana kennaa ishee akkasii. Garaan kee duwwaadha ishee. Miskiina seenatan. Jira wallahi hassaatti. Wajjoon maal nama Gugurda illeen juuza ati qur'aana alhamdu bira ol kutanii nu hafi midhaan keenya kun affaaqattii keessa jirra. Yaa abbo numa lamaan kan akkam na gootanaa akkam nu gootanaan jette akkam. Fakkeenya eegaa kan ilmoo kana bar ilmaan fedhii ilmaanii kana rakkina kana keessatti eenyu fide rakkina kana keessatti fide bara ilmaan kana. Ijoollee bara badiin qabdu bara ijoolleen. Amma nuti bara wanni isa gargaaru deemnuuf ijoollee sana jecha malee siifi miti bara. Ati maa mataan kee dhaabbanne daa'ima gurguddaan dhalte ijoollee filatteen dhallee rabbiin sii kanne haa ta'u filataniitillee hin dhalanne bikka kanaa keessaa dhalanne jedhaniiti ijoollee dhuftee rakkina keessa buute kanaa jecha ijoollee san gargaaruuf deemna malee sii miti nuti. Garuu ijoollee san gargaaruun si gargaaru taate. Isaanumaa jeetu fuula namaa dhaabbadhaa jira. Ni gee bakka ni geessi ijoolleen jaa hedduu baqes si geessi. Tole kana booda ittiin Ayi. Yoo si gargaarre amma maal godhachuu dandeenya sitti mee silaa waan fuulli namaa itti sin dhaabne. Yoo na gargaartan ani wama takka gartee waan yoo na gargaartan wama takka gartee meeraddallee taatu waan irraa banadhee yeroo hunda ijoolleen tiyyalleen micoo tiyyaan quraana dhiisanii jiran qara'aan jiranii beektaa. Waan akka bunallee taatu waa danfifatanii bakka xiqqoo takkallee takka kireeffadhee na dhukkuba. Torbaan oggun guyyaa lamaa sadii fayya, guyyaa lamaa sadii ammas nin ciisa. Oggun guyyaa xiqqoo ba'aa fuudhee jee ammas hafuurum kanaa cal najja. Somaalee faa fuudhee haakima na geessite dhiyoon tana oksijiin narra godhanii ganama sa'aa 2tti oksijiina irra kaa'anii asrii salaata booda narraa fuudhan oksijiina. Oggun xiqqoo wantii jee jee hafuuruma kanaa cal najja. Hafuura wantiidha. Ismii qabdaa? Hasmiidhaan qabee waan saniin hin deema. Waan sun ammas wama san hogga keessa na dhumte qaca hafuurri cal najja. La halama. Mee biyya akkaawuntii Itoophiyaan qabdu? Akkaawuntii Itoophiyaan Hin qabda? qabu. Hin qabu. Micaa tokko jira ka Harar jiru ka walitti fira saahibaa tokko. Baafachuun ta'u. Badde, way dubbataa sarara. Wishuu baafachuun ta'u inni. Laala, baafachuu Itoophiyaa dhaqee baafatanii ta'u laala. Amma ibsaa kana rakkisee dhaqee. Ibsaan kun maallaqa biyya kanaa doolaara jijjiiree kannaaf. Ibsaan wanti itti hajamu, ruutii itti hajamamu. Namaa kan namaa faduu miti ibsaan sana. Waa'ee isa beekuuf. Okay, laal risiisa kana laal wishuu kiyya dhaggeeffadhu. Namni keenya gizee gargaarsa keessa gargaaramne. Irra guddaan namaa eegu qaban waan ajaa'ibas ta'a. Waan gargaarsaatiin isin himan. Akkaataa wanni gargaarsaa kun mashaqaa itti si godhu. Ee wallahi. Akkaawwantii isaa kana fuudhee siitu ergaaf nama tokko tokkoof. Nama kanaa taatu akkaawwantii fudhatanii irra guddaan isaanii jaljaali. Nama dhufee gargaaramu kanaa taatu abaluu gargaarsa akkanarraa wali qabeeti. Nagaaf jee abaluu kana kaalkulee godhatee jiru gubbaa gabbu'ee abaluu maallaqa karaa biraa beesee jira. Namni gisee itti kennite gariin torbaan tokko booda galcha. Gariin numaa galchuu achumaan dhabama. Gariin baatii tokko booda faa galcha. Duba risiita Gargaarsa kana. dheengaddaa tokko irratti hin argeen akka kana. Okay, risiita kana walitti qabnee yoo finne mee risiita eenyu eessatti adda baafna, akkamitti adda baafna, sa'a garagaraatti ergan yoo fadhan inneenee fi jirra jaanii dantaa dhabanii itti dhiisan namuma saniif wanna goyuu taati. Amma wanni jira Jamaal akkaawwantii takka ta biyyaa yoo qabaate akkaawwantii san irra gargaaramee nama amanamaa biyyaa tokko qopheeffatee akkaawwantii san yoo qopheeffate inni biraa ammaas Soomaaliyaa keessatti akkaataa itti gargaaran yoo waa qopheeffate hedduu bareedaaf. Garuu dhiifamaa jira lamma warri biyya alaa erguuf ni danda'a. Warri biyya alaa Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa ምናምን attaa jiratti erguuf danda'an. Akkasuma daabshii irratti erguuf danda'an. San daran immoo dura warrummaan Hargeysaa kana keessa jiru mee haa gargaaranii miskiina isaanii rakkataa isaanii Amma cinaa Jamaal keenya laal akkas hin gargaarru yoo si gargaarre maal godhatta amma ijoolleen sanii buna danfisattee gurguruu ni dandeessi. Wishi warri Hargeysaa keessa jiru maal nama gargaara? Ifiifuu gargaarsa fedhaati. Yoo namnummaan bakka biraa jiru gargaare malee. Wishuu isaan irraa eegalanii haa eegalanii maaliif doolaara takka takka ta'an doolaara shan shan ta'an gargaarsa basanii wal gargaarsinna warra Soomaaliyaa kana. Gahantu waa fa'a. Wayii maallaqa isaanii barbaannee san barbaachisuuf faamilii akka itti ol gargaaran barsiisuufi. Hoo Jamaal? Yaa yoo Mee yoo amma isa gargaarre maallaqa kana fittee borummaas hawaasa harka namaa fuula namaa akka hin dhaabbanneef ijoolleen teessanii akka haati manaa keetii namaa akkamii jechuun umriidhaan. Maayide anumaatu feersamoo godha anumaatu wahiin bana laa waan bunallee taatu banee waan takka ta'e irraa itti waa irraa argatan si seenan agarteemi. Bunni kun haalan biyya tanatti magaalaa qaba yoo Dalagaa akkamii haati manaa miiza fi Humaan jettu gaa ishiinis ilmoo dhaarma luugaji anumaatu irra wanni jira. Ilmoo lafa keessee deemuu dandeessa ammaa? Numa dandeessi gaa yoo nama meeshaa argatte. Ijoolleen teesse duraa afaan hin beektu Jamaal. Intalti waggaa 14 buna Ni beekti ni beekti. Duba intalti waggaa 14tu mana maatu teessee doolaa 190 dalaydee ilmaan obboleeyyiin irra jiraachuu dandeessi. Intala waggaa 14 saniif bakka bunaa takka kireessinee bannee fi bunaa fi juusa maashina juusaatii fi buna binnee fi anas hojii farsu meeshaa eega maallaqni sii bu'e. Akkasii yoo bannee hoo yaada shaafii tumu. Akkam edda? Dhiiraa barsan. Ahaa. Ha 14 dhiiraa bar. Micoo nama 13. Du'a maal garaagarummaa qabarree micoo nama 13 dalaguu dandeessi. Ayi. Ni dandeessi gaa'ee bar waa argaman hin baana. Kursii argattee miiza argattee. Bar sitti mutiin jira laala afaan Oromoo biyya kanaa dhaggeeffadhu laala. Mana Jamal Laal warda laal waan hin jenne warda jira. Laal waan hin jenne dhage laal dhage laal. Akkasuma jeer inninis akkasuma isin. Eewwa bar anis tokkumaa bar akkasuma jee bar. Akkas goonaaf inshallah. Ayi. Yaa akkuma hin teenye laal biyyaa fi laamee garaagarummaa biyyaa fi biyya namaatiin addaan isinii maa dhaggeeffadha. Biyya namaa tana keessatti gibiraa fi wanni akka biyya teenyaan dararan san hin jiru. Biyya teenya inumaa mana banuu dhiisii ijoollee galche hayyee ni galchina. Eessa baasaa gala? Magaalaa keessatti ilmaan jaha namni mana sii kireessu hin jiru. Sagaraan tara takka guutamti jaanitti namni ilmaan jaha wajjin mana sii kireessu hin jiru. Manni fincaanii ni guutamaa jiran. Ammas nama jaha wajjin namni sii kireessu hin jiru tan akkama jalaa gara. Yoo ammas dalagaa takkaan banadhaa jee biyya teenyatti dirqama maaliif mana bunaa taane, bikka bunaa maal taane, bikka magaalaa keessa jirtan hayyama daldalaa mootummaa irraa baasta dheete. Waan magaalota gurguddatan akka Harar, magaalota akka kan waan hin ta'in magaalonni gadi gadi Oromiyaa keessa jirtu kuni akka gaariitti hin beekan. Amma biyya kana keessa yoo banate Hangaasaa. Maalii jedhee baran? Qaaqanoo qabii fiituma nama bira dhaqu godhii fi haa deemuu dhiisu kaan miskiinaan. Maal sagalee kana sagalee waan. Ayyee. Badhaasa anamma dhageeffadhu. Maal sagalee mummuraa. Anamma maal si jedhe beektaa? Maal Jalqaba irratti mucaa kana. Normal haasaayati. Maarree siin jedhe beektaa? Muutiin qabatin normal haasaaya. Ani wardaa isin beeku habiibtiiti yaani isin beeku mana kee illee hin dhufne jedhi kaatillee mana kee mana namaa jirtan illee mana namaa jirus hojii asuuf giseen qabu badhaasa na dhagayeeti lubbuu. Jalqaba irratti viidiyoo waraabnaaf. Harargee original sayyoon haasoftu. Bakka afaaniin beekuun haasa'u obboleessa afaan Harargee ta'uu kiyya isinin natti himaa. Ishi viidiyoo ni dalai qaba. Kabajaan qabu badhaasa namni mana keetiin. Jarana best family laal afaan Oromoo haasofuu jettini loqoda fadhii itti qabdu haasofuu. Ani dhageeffadhu obboleessa waan waruu barbaadan ijoollee Harargeeti Harargee keessa Harargee bahaa keessa ijoollee Hadareeti gandi kiyya. Assalaamu alaikum. Loqoda isi barbaachisa isi isa onna jee haasofuu dandeessa. Loqonni jechuun maal afaan kaam kam haasa'u jiran. Badhaasa sitti haaratillee ish. Amma dhageeffadhu waan fetanillee jedha wanni waliin nuuf hin jiru. Ammaa natti arda. Taadha amma loqonni kaa kam haasaa jiran. Badhaasaa dhugatti naa qofa arabaattan. Illooliin arabaatiyye laal lubbu dhage bakka si himaa san irraa dhiistee sitti himaa yoo ta'e afaan keenya Harargee kana la. Si galee sitti himaa. Baatii 2 muutii nurra qabatte anchi. Afaan rakkoon qabuuti kaayoo deemnuufiti caalaati amma usaa dhiisa afaan rakkoon qabuuti. Nama gargaarsa. Dhageeffadhu baatii 2 miti baatii 10 yoo ta'e sin galchu ishii wardaa jaalan sin beeku nan beektu habiibtiiti yaa salaamu alaikum nagachoo. Nara lafatti bu'i. Lafa gabbu'aa. Laal afaan osoo hin ta'in waan deemnu qaamni keessa deemsa. Ushoobsi. Obsa cimta argatu ushoo. Irra badhaasa mana gadi nama hin dandeettu ati na arrabsuu barbaadanii sila. Arabannaati sharafaan ta'uu yaadi. Jara keenya waan takka isinii wada Baanne kaa. Arabaati loqoda feete haasa'uu dandeessi. Ani amma afaan Amaaraa haasa'uu hin dandeenya. Maaliif haasa'uu jechuun hin qabdan? Badhaasa takkaffaa jechuudha isaan caalaa sitti haara. Maanatti Maaliif jedhi? isaan caalaa? Maaliif jedhi? Dhimma dhufneef haasa'u nu deemu. Okay, amma dhageeffadhu ani daqiiqaa 5 sitti haasee sirraa bu'aani. Kabajaa kee mana kee dhufe malee isaan warra natti dubbachaa jiru hin beeku. Qarayyuu jechuudha. Amma Uummanni kun maal sirraa barbaadan gaafa Soomaaliyaa jirtus jalaan dubbanne. Jee afaan haasa'e. Afaan loqoda Arsii maal sitti jedhame haasa'e loqoda Arsii. Arsiin okkoo uffatu. Ani loqoda Arsii sitti haasaa jira badhaasaan. Soomaaliyaa qabdee wanta geessiteeti. Si geessite. Muhammad Rasulullah. Harargee kaawaa gatii kanan beektu arafaati ni wallaalte baatuma lamatti qoo bareeddu teenya. Kan baatii 2 Dhiisaa Rabbii sinuma sodaata dhiisaa. Mutseen etis dari. Arfaa taasise. Itti qophee arfaa. Dhimma gubbaa Dhageeffadhu jechuudha. Waan feetellee jedhu waan feetellee dhisi qara illee anaatu sitti dhufe miti mana kee dhageeffadhu. Amma dhimma Anamma gurbaa waan irratti isin haa jedhu. deebinu. Dhimma gurbaa. Okay, dhimma gurbaati irratti sitti haasee sirraa bu'an gastii keetirraa jedhe. Dhimma gurbaa amma Dhimma fakkeenyaaf. gurbaa qofarraa haasee malee gastii kiyyarraa ittiin haaree. Bakka biratti Ayyee. Dhimma gurbaatitti amma fakkeenyaaf jalqaba irratti akka yaada mataa kiyyaa yaada dadhabaa arafaatitti jalqaba irratti viidiyoo waraabnee fi ballamatti qabdee. Akkaantii jedhan kanallee akkaantii namaa irra galchuu osoo hin taane akkaantii mataa isaa baafatee Itoophiyaallee haa taatu, ganda Somaalee san keessaa illee haa taatu, akkaantii mataa isaa baafatee nama hunda keessaanillee atillee nama beektu namayyuu waan qaburraa yoo qarqaare bareedaadha malee, amma isaatii kanatti akkaantii akkuma ati jette sani akkaantii namaa irra yoo dabarsan rakkootu dhufa boodarra beektee. Amma osoo dabarsine jedhanii booda rabshaatu dhufa waan ta'eef, osoo ballama itti qabdee fi qarqaarsiste akka kiyyatti bareedaadha. Sanumaaf. Gaafii takkaan qaba maas. Gaafii takkaan qaba dhiifama Arafaati. Jamaal. Yaada bareedaa kaasa tarta kaakooye. Koo yaada tokkoon qaba abadde yaada tokkoon naa dhufe. Jamaal. Ijoollee tana hanga takka namaa yoo kanneen gargaarsi danda'a dhiifamaa jihannaa osoo hin ta'in mee si ilaalanii si gargaaranii ijoollee tana carraa isaanii yoo bareechine akkam si fakkaata? Mee obsu Arafaat fardiidhaan. Maal jedhu? Ijoollee tee tana. Ijoollee yoo bareedde. Ijoollee tee tana. Jamaal. Dhaltee jirti, haatiis mana jirti, dhaltee mana jirti, inni bakka dalagaa jira sabboonti. Jamaal keenya akkaawwanti irra si gargaaru fidimee nama 300 jira. Nama 300 kana keessa yoo hanqa tokkollee rabbi garaa si laaffise ammarraa eegalla, booda nama gargaarsaa jira inneen namni waliin nu dhufu jiru kan maa Arafaat. Haasaan kumaa haasawanitti ammaa kun dhufe. Jamaal sana akkaawwanti isaa banaadha. Dura gaafachuu gabaabadhu maas. Jamaal qabu? Ayee jedhi gaa. Maal jette? Nin qabaa beektaa ka mucaan saahiba kiyyaa tokko Harar jira ji tokkos as na bira jira, nin qaba akoonti. As bira yookuun sii kennuu ni danda'a amma. Isii amma sii dabarsine ammas sii kennuu ni danda'a. Laakiin dee rasiida barbaachisaa maarreedha jira, dhiyoon tanaafuu rasiida na gaafatee. Ayyee kananoo. Badde namni amma dabarsu ni jira. Badaasaa, gurbaan kun ammallee rakkoo seenaa qaba. Please, guestii keera namni 300 dhufee hin qarqaarra. Isha akkaantii nutti himatu lubbuu. Rasiida na gaafate. Rasiida na gaafate. Akkaantii Itoophiyaa haa baafatu. Assalaamu alaikum. Jamaal, firee Itoophiyaa hin qabdaati. Irra si yaad. Hin qabu. Jamaal hin qabu siin do. Jamaal. Hin qaba. What Jamaal? Jamaal kiyya kun. Biyya tokko erga na ergu nanti sooressa. Wallahi dhugaa bara wallahi. Awwa ilmaan. Haadha manaa sana hin dhageessisu. Badhooti. Ilmi haa fudhatu. Kanaaf lamaatu wal biratti barreessu jirta. Jiru tana keessatti ilmoo namni akkam gagguuruu pireesii guddaa bakka. Kana qabadhu waayee. Jamaal dhagaye. Kunoo qabadhu. Amma akkaawuntiin himaami dura namni maan taana qufi danda'u amma namni jiru lakkoofsa lama barreeffatee namni amma naqee nu agarsiisu risiita olaa bu'u dura akkasin malee agaaguli boodatiin arrabsan taphadhe namni amma naqu. Mee wayii sin jaa. Akkaawuntii namarratti hin gargaarsu. Maqaa fi fuudhuun fadhu. Inni amma baay'ina namoota asirraa qabee gabbuu kana dhaabbatee maallaqni yoo akkas hin lola. Salaam alaikum qoyna gaabii gaafata Jamaal waan loonii siif guuraa Jamaal odo deemteen gaafata Jamaal. Aboo haa ta'u dhiises gargar Jamaal sitti Jamaal haasa'u. dhaggeeffadhu. Oo Jamaal. Fakkiin hin dhaga'u, dhiisaa miskiina antee maal waan Yoo mucaan asii momee maas na bira. Wardaa waan ija hundee gurra dabaafadhu haa Jamaal. Niitoorkiin hin dhaga'uuf haa tayyib. Waan noolii naa sii kannaa. Waan noolii siif erginaa. Harar dayitee akkaawuntii baafachuu dandeessaa. Naa deebisaa warra qabdaami. Sunuu akkaawuntii Itoophiyaa moota Oromiyaa. Obsi mee. Akkaawuntii Itoophiyaa baafachuu dandeessaa. Kana kee Jamaal kana mataa na dhukkubsee karayyuu. Astaghfirullah. Jamaal deebisu. Waan lama naa qaba ayyee. Jamaal. Assalaamu alaikum. Karaarra ofurra nama kana namarra amanooti akkaawuntuma nama kanarra yoo gargaarame. Ayyee waan lama naa qaba. No, qoy, obsi, obsi, qoy, obsi galti. Ay, Jamaal. Jamaal. Akkin siin jee. Maal jette? Itoophiyaa dhaqiiti. Akkaawuntii baafadhu kottu. Sagalee waa takka ni mummuramti maal? Isin bira jirtu faamili. Yoo nama gootaniif malee Itoophiyaa mastaawaqaa dhaba akkaawuntii hin kennaniif. Dura mastaawaqaa gandaa gashee hin qabdu laa. Inni isin hin deebi'u ofirraa dhiisaa. Godhe gaafa mallasiin biyyaa bee isiniin jechaa jira bara. Innummaan kun dhugumaa dhiyaa dhufu jiru wallahi billahi. Badhaasa rakkina qabatta isinii ba'an jirtu gaafa mallasiin biyyaa bee jee. Wayii Arafaat. Arafaat akkaawuntii akkumaa teette san ilaa gartee. Badhaasa ila dhageeffadhu kana dura gastii kiyya galchee nama 300 ta'anii ishiin biyya Arafaati hin qarqaarra akkaantii isaan akkasii minaan jedhan akkaantii lafa kaa'ee akkaatuma natti mul'ate wallaahi rabbiin summa kunoo hin dhaga'ami mataan kun hundi na dhukkubee hin gargaara jedhee amma ati dhageeffadhu dhaagee badhaasa haasoo gabaaba sitti taasisa irraa bu'an biliis neebar akkaantii namaa. Qoy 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 dhiis. Oo badhaasa. Ani dooraalan qaba dheen keessaa qaba. Akkaawuntii xiyya ammaan tanaa maxxansaa fi namni ammaan tana dabarsee risiitiin agarsiisee ammaan maallaqa irratti ergu ni jira. Karaa gabaabaa amma bichaa fi baana beera. Amma isaa tokko qofa. Gaafadhu. Tuyyoo. Yaada kiyya kunis. Jirtu akoontii suni. Gargaara. Achumarratti barreessa. Beeku ayyee qoya Arafaat. Furmaanni maal itti mee Arafaat? Furmaata na hime Arafaat. Waan ta'uu qabu. Jabaallee mutira godhamu. Firraa kaasuun beeku yoo marra ka'e firraa hin kaasu. Firraa kaasuun beeku. Okay, amma na dhagaye badhaasa. Micaa Jamaaliini anini gargaarsisa jedhee arraan dura akkaantii akkuma natti himatu dhabe. Amma wanni ati gootu yoo jiraate akkaantii biyyaa baafatee akkaantii biyyaa irra qarqaarsa gootaaf. Amma akka ushuun jedhe sanitti akkaantii gurbaa Soomalee jiru sanirra yoo qarqaarsa gooteef qarqaarsa sana yoo hin bu'amne si baqaan keetii si bada. Namni amma fakkeessuuf guurraadhaaf asirratti hin qarqaarre. Aboolutti maal keessa namni dawwa. Afaanuma san hin jiga afaan warraa sun. Badhee baqee haadha keenya jiru. Hangaa biyyarraa nama isaa mastaawaqaa baasee akkaawwantii baasuuf godhaaf dura. Namni Somaalii keessa Harar qubatee jiru tokko ni jira mucaan wayii tokko. Mastaawaqaa gandaa akkaawwantii nama baasuuf godhiif atummaan yoon ta'in barreeffaman beeku laal gaafachuu jira. Barreeffama tokko beekutti hin jiru inni. Barrakkina alaamaadha wallahi. Duuba amma namni Itoophiyaatti nu akkaawuntii nu baasu ni jira mee warri Itoophiyaa jirtan akkaawuntii. Mastaawaqaa baasanii fi akkaawwantii baasanii fi Mataa kan baafane nama si baasu jira badde akkam taasisa ta'u. dhaqee akkaawwantii dura mastaawaqaa. Yoo Harar jiraate nama nan godha hamma dhaqee mattaaqa baasuuf. Oomsaa yoo dhaqe fayyadu eenyutu wanta yaade nama mataa baasan. Isa keessan kan inni eessa jira inni Harar jiraam yoo Harar jira.